Anini obbo Mulugeeta Hamdinoo jedhama. Jiraataa aanaa Arsii Nageellee ganda Alii Wayyoo garee lammaffaa shanaffaati. Maatiin kiyya anumaa fi haadha manaa koo waliin maatii 12. Ani kan jiraadhuuni qonnaani. Qonnas yoo ta'u, qonna haala amma hammayyaatiin karaa Oxfam Ameerikaa fi warri qonnaa walga'eet viidiyoodhaan haala ta'a inni nu barsiiseen qotataa ba'ee barsiisaan kunuu bara 2006 keessatti hagasiyas harka 5-10 wal akkaa kana nu barsiisaniit karaa jedhaniin anin akkasiin haala saniin haga ofii danda'een deemaa ture. Akkasiin sanirraan kaka'e barumsa kanarraan kaka'e qamadii sararaan facaase fooyyaan arga. Bara kan bara caamaati. Naannoo kanatti caamni baay'ee balleessee ture. Anigin sararaadhaan mishaa argadhe. Ani akka baranaatitti heektaararraa haga 142 argadhe. Anin mikinaanni nuu kuuwwan warri naannoo kiyyaa matoon 2-3 ka argate oolchaatti heektaaraatti yoo atta guddate haga matoo 6-7 argate kuuwwan. Anigin haga 40 argadhe. Kan warroonni yoo san hinnaan argadhu na bira jirantu jira. Namoonni waan kana dhuga jedheen fudhatu. Anin haala mishaadhaan eegeet ganamaa galgal harka 2-3 guyyaadhaan maasaa kiyya to'ataat innaa qorsa waagiillee itti fayyadameet haaluma viidiyoodhaan baradhe irraan kaka'e. Kanaaf kana ka fakkaatuuni maasaan kiyya baran akkana ba'ee jira. Duranaaf gin hagana caalaa ba'a jedhee yaadadha. Mikinaanni nu sararaan facaasuuniif haalataa warri DAT fi viidiyoo waliin qabee nu barsiisuun kanarraan kaka'e ani maatii kiyya fooyyeffachuudhaaf yaalii godhaa jira. Jijjiiramni jijjiiraman qaba. Jijjiirama akkaataan inni qabu duraa teoriin barataa turre. Jechuun wanna tokko oduu jiran agar akkana godhaa jedhaa turanii. Viidiyoo dhufe kana namoota naannoo keenyatti kaasaniitiin akkaataa inni hojjetu viidiyoon wanna nuu dhiyeessaniif ka akka badhaasoo kabajjaa fa'a namoota biroo illee laalee akkaataa isaan hojjetan wanna viidiyoon hordofee fi kanarraan kaka'e haala duraa irraa fooyya'ee wanna argameef akkasiin hojjechuudhaan fooyya'a mishaa agarsiise jechuu danda'a. Duranaafillee hagana caalaa wanti ijaan arganiif wanti oduu ijaan argine hojjetan garaagarummaa wanna qabuuf karaa viidiyoo kanaan harka 5-6 irra deddeebee ilaaluudhaan waxabajii bara 2006 asitti fooyya gaarii argadhe jedhee tan yaadaan. San keessaa qamadii sararaan isa keessaa filadhee fudhadheetiin isa hojjaarra oolchee jira. Akkaataan hojjaarra oolchellee armaan duratti qamadii madaabaraaf yuuriyaadhaan waluma qabaa facaasaa turre. Amma gin qamadiis hojjaan daappii ka buufneen booddee yuuriyaa maannaa irratti sararaan akkaataa buusan ijaan arguudhaan akkasitti buusuudhaan bu'aa mishaa argachuu danda'ee jira. Dhugamaan ergaa uummata keenyaaf dabarsuu barbaada. Ergaan dabarsuu barbaade anamma Digital Green Oxfam Ameerikaa waan kana viidiyoodhaan nuu dhiyeessuu danda'ee jira. Ijaan arginee jirra. Haga waan nu ijaa argine kan nu qofallee duun taane uummanni biyyattii Itoophiyaa laaluu qabaa, arguu qabaa. Argeet jijjiiramuu wanna qabuuf wanti kun kana caalaa itti cimee fuufuu qaba. Karaa birootiin
waan akkanaa kana mootummaanis dirjitii kana waliin ta'uudhaan waan kana nu biraan ga'eet akka laalleetiin hojjaa kana qaama seeraan laalleet jijjiirama akka argannu kan nu godheefi mootummaas dirijitii kana baay'ee galatuu galchaat. Duranaafillee nu qonna callaa oduu hin taane gara industiriitiitti onna jijjiiramuu qabnuuf wannoota hafteetiin illee jiru yoo jiraate waan nu kakaasuuf waan nu gargaaraa dirijitiin kunin mootummaa waliin ta'uun viidiyoodhaan nu dhiyeessaat akka nu barsiisu gaafadhaa. Waan armaan dura gargaarsa nuu godheetti waan kana godheef baay'ee galateeffadha.